Nandubadda mondi saborsitu anwaa'eke Nandubadda mondi saborsitu anwaa'eke Laalesitu duuti machi heddu qabdi Kuttu mi'aati gammachuu booressiti Qabri jiran dhaloonni dabran hundi dabareen amma keenya tahuu dhagaaddi Booressitu Awwaan garree gaadda kakee hadhooytu Hiriiree dabareen eeggatanamuu Booressitu Guyyaan isaa namaan himamuu Siin dhabnee beekaa fi hayyuu Booressitu Miliqee namuu si jalaan bayuu Firee onnee fudhattaa Booressitu Tasa hiriyyaa okotaa Haadharraa ilmoo hambiftaa Booressitu Maala hundaa seentee boochiftaa Naa dhabsiftee haadhaa fi abbaa Booressitu Siilaan dursee deeme maal qabaa Osoon beekin bakkan hin eegneeni Booressitu Hiriyyaan hin jiru kophaa dhaqanii Gorsa kamu caalu si gorsiti Booressitu Tuuta walakka si mukeessiti Bareeduma mulkita namarraa Booressitu Daa'iman hiltu fuuta harmarraa Baala gaaddisa koo harcaaftaa Booressitu Sammuudha maaftee qalbii rarraaftaa Maan turin Booressitu Maaliif na boochiftaa Maan turin Booressitu Maana hiraarsitaa Murtii daangeffamaa isa rabbii murteessu Xiqqoo maachi seeksuus hin dandeettu fooyyessu Boolla dukkanasii yoo agartu baqattu Maana kee jedhanii saanuu kophaa galtu Qaama kabaajamaa har'a uffatee afaatu Kan namni furdisuuf soorata filatu Meetii fi biyyeetu nyaateetiin fixaata Biyyee gubbaatu nam jabaa fakkaata Imalarraan ol rakkina himannee Nuura qabdii dirqam eessas yoo jiraanne Laaluun duuti nama keessatti hambiftu Gaaddi akka isii taasumaan jiraatu Way du'a taanaa Du'a yoo namuuf biraa dhabdee Gaadditee miidhamte qalbii cabdee Osoo gaaddi bakkee sitti dheessu Obsa dhabdee garaa si bobeessu Jajjabaadhu obsi jabaa ta'ii Jaaladhu murtii isaatti danda'i Gaala galgala qabrii nu tolchitu Carraaqi gaggaari khatmi bareechitu Biyya makuu kutte nyaattu san Boolluma kophaa dukkaanaa san Yaa Rahmaanu Bornuuf godhii cafe jannata